Maaliif kiristaana taatan jedhamanii kiristaana ta'uun cubbuu ta'ee bara keenyatu manni kiristaanaa gidiraa gurguddaa argaa jira. Abbaa dhaaba kanaa immoo kan ergamanii achitti ajjeefamanis immoo ni jiru. Sobaan waan hundumaa yommuu isin irratti dubbatanis gammadaa'e. Raajota qabanii ni ajjeesanii. Namna tokko kan jedhame Waaqayyoodha. Wanta isin hin balleessin balleessan jedhanii yommuu sobaan isin himatan gammadaa'e. Muka waynii kan jedhaman ummata Israa'el turan. Wanta ilma namaatiif barbaachisu Waaqayyo waan hundumaa ilma namaatiif kenneera. Billaadhaan albeedhaan qalanii, isaan kaan dhakaadhaan rukutanii, isaan kaan ni ajjeesanii. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko. Ameen. Yeroo kanaan kan nu ga'e akka daddarbaa keenyaatti osoo nutti hin lakkaa'in dhiifamaa fi gaarummaa isaatiin nu eegee nu tiksee guyyaa kanaan kan nu ga'e yeroo kanattis bakka jirrutti sagalee isaa akka dhageenyuuf kan nuuf eeyyame Waaqayyo uumaan keenyaa maqaan isaa bara hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Waaqayyoon kan jaalattan Waaqayyo kan isin jaalatu maatiiwwan Waaqayyoo abbootiin luboonni obboloonni daaqonoonni akkasumas abbootiin harmooliin dargaggoon shamarran akkasumas daa'imman nagaa Waaqayyootiin akkam jirtu akkam guyyaa irraa geessan arjummaa isaa nuuf baay'isee akka daddarbaa keenyatti osoo nutti hin lakkaa'in Waaqayyo uumaan keenya cubbuu keenya kaleessaa nuuf dhiisee guyyaa gaabbii kan nuuf dabalee maqaan isaa bara hanga baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u. Waaqayyo uumaan keenya bakka jirrutti hunduma keenyaa akka nu barsiisu akka nu gorsu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenya hadhaa kan nuuf ta'u Wangeela Qulqullicha Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 41 gubbaatti akkas nuun jedha. Warra hamoota sana hamaa itti fidee isaan balleessa. Warra hamoota sana hamaa itti fidee isaan ni balleessa. Sagalee isaatiif maqaan Waaqayyoo uumaa keenyaa bara hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Jecha kana kan dubbate Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos yommuu addunyaa kana irra naanna'ee barsiisaa turetti namoota Gooftaan keenya gaaffiidhaan fakkeenyaan gaaffii isaan gaafate fakkeenya inni dhiyeesseef gaaffiidhaan yommuu isaan gaafatu deebii isaaf laatanidha. Kanaaf mata duree kana ka'umsa taasifachuudhaan lakkoofsa 33 irraa kaanee seenaa kana guutummatti yommuu ilaallu akkas nuun jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 21ffaa irratti Gooftaan keenya Fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos fakkeenya lammaffaadhaan kan barsiise yommuu ta'u akkas jechuudhaan fakkeenya kan biraa itti dubbate. Fakkeenya kan biraa tokko dhagaa abbaan warraa mukeettii waynii baay'ee lafa isaa irraa dhaabe tokko ture. Naannoo isaatti dallaa dhagaa ijaaree nuun jedha. Muka dhaaba waynii iddoo qabutti dhaaba waynii sanaaf dallaa isaaf ijaaree boolla ija waynii keessatti cuunfan dallicha keessattis ni qopheessee ni qotee dhaaba waynii kanaaf akka bineensi hin balleessineef dallaa gamoodhaan itti ijaaree jira. Lammata ammoo yommuu wayniin kun firii godhatu bakka firiin kun itti cuunfamu iddoo ittiin cuunfamus isaaf qopheessee jira. Siree irra taa'anii eeganis isaaniif ijaaree eegdonni muka waynii kanaa irra taa'anii kan eeguu isaan dandeessisu siree isaaniif qopheesse. Kana malees namoota hojjetanii
eeganiis jedha. Namoota hojjetanii eeganiis isa wajjin ija isaa irraa hirmaatanitti kennee biyya kan biraa deeme. Kun fakkeenyadha. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos yommuu itti dubbatu muka waynii kana maasii isaa irraa kan qabu akkasumas dallaa gamoodhaan itti ijaaree bakka firiin isaatti cuunfamu qopheessee bakka irra ta'anii eeganis qopheessee kana booda namoota isa wajjiniin firii kanarraa qooddatanitti kennee biyya kan biraa dhaqee. Kana boodas nuun jedha lakkoofsa 34 irratti yeroon itti waynichi bilchaatu geenyaan ija mukeetti waynichaa irraa kan isa ga'u fudhachuudhaaf hojjettoota isaa gara warra waynicha eeganitti erge. Eeganii hojjetaniis firii muka kanaa irraa argamu isa wajjiniin akka qooddatanuuf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos namootatti kennee deemeera. Mukti kun yeroo itti firii godhatu, wayniin kun yeroo itti firii godhatu, yeroon isaa geenyaan namni kun abbaan maasii kanaa, abbaan dhaaba waynii kanaa hojjettoota isaa waamaytoo dhaqaatii iddoon muka waynii dhaabe sana keessaa firii ga'ee koo naa fidaatti kottaa jedhee hojjettoota isaa ergee nuun jedha. Itti aansees warri waynicha eegan immoo hojjettoota sana qabanii isa tokko ni reebanii kan biraa immoo ni ajjeesanii kaanis immoo dhakaadhaan rukutanii. Akkuma seenaan kun nutti himu firii waynii kanarraa argame ga'ee isaa isaaf kennuun otoo isaaniirra jiru ga'ee isaa karaa hojjettoota isaatiin isatti erguun otoo isaaniirra jiru hojjettoota isaa tokko ni reebanii tokko immoo ni ajjeesanii tokko immoo dhakaadhaan rukutanii nuun jedha. Namni kun kana booddee hojjettoota isaa kan biroo baay'ee kan ta'an isa duraa irra kan baay'atan si'a lammataa isaanitti erge. Yommuu isaanitti ergu ammas akkuma isaan duraa isaan kaan ajjeesanii isaan kaan rukutanii isaan kaan reebanii iddoo sana balleessanii nuun jedha. Si'a sadaffaatti amma immoo jedha ilma koo in safeeffatu jedhee ilma isaa gara isaaniitti erge. Yommuu kana maal godhani? Warri waynicha eegan ilmicha yommuu argan isa kana abbaan waynichaa kan dhaalu kottaa isa kana ni ajjeefna dhaala isaas irra arganna waliin jedhanii isaan isa butanii dhaaba waynichaa keessaa gadi baasanii isa ajjeesanii. Egaa abbaan waynichaa yommuu dhufu warra waynicha eegan sana attam isaan godharee jedhee uummata sagalee kana isa irraa dhagahaa jiran kana gaaffii isaaniif dhiheesse. Yommuu kana namoonni sagalee kana dhagahaa jiran deebii akkanaa isaaf deebisan. Maal jedhanii? Isaan immoo deebisanii warra hamoota sana hamaa itti fidee isaan ni balleessaa ittiin jedhan. Dubbii sagalee isaatiif maqaan Waaqayyo Gooftaa keenyaa kan galatoome haa ta'u. Kana keessatti kan arginu abbaan muka waynii jira. Akkasumas wayniin kun jira. Hojjettoonni eegdonni waynii kanaa jiru. Hojjettoonni abbaa dhaaba kanaa immoo kan ergamanii achitti ajjeefamanis immoo ni jiru. Walumaa galatti seenaa kana gabaabsinee Gooftaan keenya uummata kanatti kan dubbataa jiru maalummaa sagalee kanaa yommuu ilaallu maal jechuudha? Namna tokko kan jedhame Waaqayyoodha. Innis jedha iddoo dhaaba waynii maasii isaa keessatti dhaaba waynii qaba ture. Waynii kan jedhame immoo ilma namaati, namootadha. Nama kanaaf ammoo maal godhee jira? Namni kun firii gaarii akka hojjetu, akka firii gaarii argamsiisu, akka hojii gaarii hojjetu kitaabilee qulqullaa'oo isaanitti kenne ittiin baratanii, ittiin qajeelanii firii gaarii akka argamsiisan isaan iddoo sana dhaabe. Yommuu kana firii irraa argamu kana
fudhachuudhaaf hojjettoota isaa gara isaaniitti erge. Eeganii kunuunsanii kennaa Waaqayyoo isaaniif kenname. Kennaa gaarummaa, kennaa jaalalaa, kennaa tokkummaa, kennaa qulqullummaa isaaniif kenname kana eeganii firii gaarii godhatanii, firii gaarii kan jedhame wangeela ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Galaatiyaa boqonnaa 5:21 irraa kaanee yommuu ilaallu firii hafuuraa jedhamee kan beekamu jaalala, obsa, tokkummaadha, qulqullummaadha, gaarummaadha, Waaqayyoon sodaachuudha. Isaan kana qabaatanii akka argamanuyyuu Waaqayyo iddoo sana isaan dhaabe. Wanta ilma namaatiif barbaachisu Waaqayyo waan hundumaa ilma namaatiif kenneera. Ilmi namaa hojii gaarii hojjetee, hojii qajeelummaa hojjetee ulfina Waaqayyoo irraa argamuuf jiru akka argatuuf. Yommuu Waaqayyo firii gaarii isa irraa barbaadee ergamoota isaa gara isaatti ergu, yommuu toloota isaa gara isaatti ergu firii gaarii hojjetee kan argamu ta'ee akka argamuuf gooftaan keenya iddoo gaarii ilmaan namaa hundumaa dhaabee ture. Haa ta'u malee uummata yookiin muka waynii kan jedhaman uummata Israa'el turan. Uummanni Israa'el Waaqayyo hojii gaarii akka hojjetanuuf kitaabilee qulqullaa'oo isaaniif kenne, abboommii isaa isaaniif kenne, abboommii koo kana hodhaa, eegaa, jabeessaa, cimsaa, daandii kitaabilee qulqullaa'oon kun isinitti himanirra deemaa imalaa jedheetiyyuu isaan barsiisee biraa deeme. Booda firii isaanirraa barbaadeetu raajota isaa, hojjettoota isaa gara isaaniitti erge. Kana jechuun hojjettoonni warri jalqabaa raajota Waaqayyooti. Raajonni Waaqayyoo ilmaan Israa'el daandii qajeelinaa irra akka deemanu barsiisuudhaaf dhufanii turan. Hojii qulqullummaa akka hojjetanuuf, abboommii Waaqayyoo akka eeganuuf, addunyaa kana irratti hojii qulqullummaa hojjetanii Waaqayyo yommuu deebi'ee dhufu firii gaarii hojjetanii akka argamaniif Waaqayyo raajota gara isaaniitti erge. Isaan garuu raajota qabanii ni ajjeesanii. Isaan kaan billaadhaan rukutanii, billaadhaan albeedhaan qalanii, isaan kaan dhakaadhaan rukutanii, isaan kaan ni ajjeesanii nuun jedha. Si'a lammataa ammas raajonni warri hangafoonni duraa yommuu darban raajota warri isaan xixiqqoo ta'an raajota booddee immoo gara isaaniitti erge. Akkuma kana si'a lammataa raajota kanas ni balleessanii, raajota kanas miidhaa gurguddaa isaaniirraan ga'anii, isaan kaan ni ajjeesanii, isaan kaan dhakaadhaan rukutanii. Raajichi Isaayyaas albeedhaan kukutameera. Raajichi Ermiyaas boolla keessa buufameera. Raajonni gurguddoon Israa'el keessatti gidiraa gurguddaa arganiiru. Kanaaf gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos yaa Yerusaalem raajota kan ajjeeftu, yaa Yerusaalem raajota kan gidirsitu, akkuma handaaqoon cuuciisee koochoo jalatti sassaabbattu, ijoollee kee akkati sassaabbattu si'a deddeebiidhaan sitti hime, ati garuu dhagahuu diddee jedhee gooftaan keenya isheedhaaf gadduudhaan itti dubbateera. Akka hojii gaarii hojjetanuuf, akka qajeelanuuf itti himee ture, isaan garuu ni didanii. Si'a sadaffaatti garuu amma immoo yoo sodaatan, yoo safeeffatan jedheetiyyuu ilma isaa tokkicha gara isaaniitti erge. Kana jechuun qaama sadan keessaa, abbaa, ilma, hafuura qulqulluu keessaa ilmi Waaqayyoo tokkichi Iyesuus Kiristoos akka addunyaa kana irratti ilmi namaa raajota dhagahuu dide, raajota kan biroos dhagahuu dide, warra daandii Waaqayyoo irra deeman miidhaa gurguddaa irra akkuma irraan ga'an, amma garuu akka isaan daandii qajeelummaa bara baraa irra adeemanuuf ilma isa tokkicha gara addunyaatti erge. Gara isaaniitti ergee nuun jedha. Gara Yerusaalem, gara Israa'elitti ilma isaa immoo tokkicha erge. Yommuu kana maal jedhan? Kun immoo ilma isaati. Dhaalaa isaa isatu dhaala, kanaafuu kottaa ni ajjeefnaa, qabeenya isaas hin dhaalla jedhanii gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos addunyaa kanaaf jireenya kan kennuudhaaf dhufe. Warri lubbuudhaan dhukkubsatan barnoota isaatiin, raajii isaatiin, warri fooniin dhukkubsatan akkasuma dinqii inni raawwatuun akka isaan fayyaniif. Iyesuus Kiristoos gara addunyaa kanaatti yommuu dhufus akkuma dura raajota ajjeesanii, raajota gidirsanii, boodas ilma isaa tokkicha Iyesuus Kiristoosiin warri Israa'el fannoo irratti fannisanii ajjeesaniiru. Seenaa kana fakkeenyaan itti dubbateetu gaaffii isaan gaafate kun maalidhaa? Abbaan dhaaba waynii kanaa deebi'ee yommuu dhufu maal isaan godhaa jedheetu isaaniin gaafate. Uummanni kunis
warri dhagaa jiran yaada tokko ta'anii warra hamaa sanaa warra hamoota ta'an warra hamaa ta'an kana warra hamoota sana hamaa itti fidee isaan balleessaa jechuudhaan itti deebisan. Maaliif sagaleen Waaqayyoo kun haala kanaan fakkeenyaan dubbatame yommuu jennu ummanni kun sagalee Waaqayyoo dhagahaa jiran kana sirriitti akka hin daganne akka qalbii isaanii keessa taa'uuf gooftaan keenya fakkeenyaan dubbateera. Haa ta'u malee warri hamaa ta'anii raajota Waaqayyoo waggoota hedduudhaaf ajjeesaa turan. Warri warra Waaqayyootti amanan namoota Waaqayyo wajjin jireenya isaanii tokko taasifatan isaaniin kan ajjeesan isaaniin kan gidirsan isaaniin ajjeesanii isaaniin rukutanii isaaniin balleessanii akka waan boqonnaa argatanutti lakka'anii gidiraa gurguddaa irraan ga'aniiru. Yerusaalem kana hojjetteetti, raajota ajjeefteetti, dhiiga raajotaa dhangalaafteetti, dhiiga namoota Waaqayyoo ta'anii Waaqayyo biraa dhaqaato sagalee koo dubbadhaa jedhamanii kan isaanitti ergaman raajota Waaqayyoo kanarraan gidiraa gurguddaa gaggeessiteetti. Kanarraa kan ka'e sababii badii isaanii, sababii ajjeechaa isaanii, sababii cubbuu isaanii kanaaf ummanni Israa'el waggoota 70 biyya Baabiloon keessatti gidiraadhaan qabamanii garbummaa keessa turaniiru. Adabbii hojii isaaniiti, gatii balleessaa isaanii, gatii badii isaaniiti, akka hammeenya isaaniitti, akka badii isaaniitti kan hojii isaanii argataniiru. Booda ammoo Iyyasuus Kiristoos waggaa 5,500 booddee addunyaa kana fayyisuudhaaf yommuu gara biyya lafaa dhufu inni ba'aa ilma namaa baatee ilma namaa irraa ba'aa cubbuu salphisuudhaaf kan nama ta'e. Inni cubbuu ilmaan namootaa dhiiga isaatiin qulqulleessuudhaaf namoota garbummaa daabiloos jalaa birmaduu baasuudhaaf warra hidhaa seexanaatiin qabamanii jiranii hidhaa cubbuu irraa hidhaa daabiloos irraa hiikee birmaduu baasuudhaaf warra waggaa 5,500 guutuu Si'ool keessatti gubachaa turan ibidda kana keessaa baasee gara gannataatti ceesisuudhaaf warri gaaddidduu du'aa jala turan gaaddidduu du'aa jalaa ba'anii akka isaan ifa keessa deddeebi'anuuf Waaqayyo nama ta'e gara addunyaa kanaa dhufeera. Haa ta'u malee uummanni Israa'el garuu fayyisaa isaanii isaan oolchuudhaaf isaan ibidda bara baraa keessaa isaan baasuudhaaf kan dhufe Waaqa isaanii guyyaa jimaataa gara fannoo tolbaasanii fannisaniiru. Yaa uummata Waaqayyoo Yihuudoonni gooftaa keenya irraan gidiraa kana hundumaa geessisaniiru. Haa ta'u malee namni addunyaa kana irratti qulqulloota irrattis raajota irrattis duuka bu'oota irrattis namni gidiraa isaanirraan ga'e kan harka isaa argachuun hin oolu. Hundumtuu kan harka isaanii argata. Hin argata. Namni nama ajjeese nagaadhaan jiraachuu hin danda'u. Hin danda'u. Namni dhiiga namaa dhangalaase dhiigni isaa dhangala'uun hin oolu. Kanaafidha warra hamaa sanaa akka hammeenya isaaniitti isaan balleessaa jedhe. Uummanni Israa'el gidiraa kana hundumaa bartoota gooftaa irraan geesseetti. Kanaafuu bara 70 biyyi Roomaa biyya Israa'el bulchaa turte waan ta'eef mootiin Xixoos jedhamu gara Israa'el dhufeetu bara 70 magaalaa Yerusaalem guutummaa guutuutti barbadeessee mana qulqullummaa isaanii diigee waggoota 1,000 ol biyyoota adda addaa keessa faca'anii jiraataniiru. Kana hunda kan itti fide cubbuu isaaniiti, badii isaaniiti. Raajota irraan kan ga'an booda immoo gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irraan badii isaan raawwatan fayyisaa isaanii wallaalanii qoricha isaanii wallaalanii bartoota inni gara addunyaatti erge bakka arganitti akka ajjeefaman murtiitti dabarsanii mana qulqullummaa keessa ari'anii gidiraa gurguddaa irraan ga'anii isaanis gidiraa akka irraan ga'an isaan immoo darabee isaaniitiin gidiraan isaan irraan ga'ameera. Har'as gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos bartoota isaatiin gara addunyaa kanaatti yommuu ergu akkas jedhee isaan akeekkachiiseera. Uummata Waaqayyoo yaa uummata kiristaanaa kiristaanummaa jechuun addunyaa irratti kan kolfanii gammadanitti jiraatan otoo hin ta'in akkuma raajotaa
akkuma gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos fakkeenya nuuf ta'ee inni gidiraa hundumaa fudhatee akka inni fannoo irratti fannifame, akka inni dhiiga isaa dhangalaase, akka foon isaa nuuf jedhee kute, akka lafeen isaa lakka'ame, akka gidiraan gurguddaan isa irra ga'e hundumaa kiristaanummaa jechuun daandii Kiristoos kana irra deemuu jechuudha. Kanaafuu daandii itti gammannee, daandii itti kolfinee jiraannu otoo hin ta'in daandii itti gidiraa fudhannee irra jiraannudha. Kanaafidha qulqulluun Phexros isin immoo kan waamamtan kanaafi maqaa isaatti amanuu qofaaf osoo hin ta'in waa'ee isaatiif gidiraa gurguddaa akka fudhattanuuf Iyyasuus Kiristoos waa'ee keessaniif gidiraa fudhatee fakkeenya isiniif kaa'ee darbeera nuun jedhe qulqulluun Phexros. Fakkeenyummaa Kiristoosiin arras kiristaanonni bakkaa bakkatti ni ajjeefamu. Iddoodhaa iddootti uummanni kiristaanaa buqqifamaa jira, ajjeefamaa jira. Bakka isaan ciisanii jiranutti, iddoo hojii isaaniitti, daandii irratti, iddoo waaqeffannaatti, sababii morma isaanii irratti fannoon Kiristoos jiru qofaadhaaf uummanni kiristaanaa yeroo kana ajjeechaan gurguddaan irra ga'aa jira. Ajjeefamaa jiru, qe'ee isaanii irraa buqqa'aa jiru, qabeenyi isaanii manca'aa jira. Maaliif kiristaana taatan jedhamanii kiristaana ta'uun cubbuu ta'ee bara keenyatti uummanni kiristaanaa gidiraa gurguddaa argaa jira. Gooftaan keenya akkas jedheera. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 11 hanga 12 irratti akkas jedha. Anaaf jedhanii namoonni yommuu isin arrabsan, yommuu isin aratan, sobaan waan hundumaa yommuu isin irratti dubbatanis gammadaa. Sobaan yommuu isin irratti dhugaa bahan. Wanta isin hin raawwatin raawwattan jedhanii. Daandii isin irra hin deemin irra deemtan jedhanii. Wanta isin hin balleessin balleessan jedhanii yommuu sobaan isin himatan gammadaayi. Gammadaa. Itti aansee hoo maal jedha? Lakkoofsa 12 irratti isaan raajota warra isin duraa akkasuma ari'achaa turanii. Ari'achaa turanii. Egaa yeroo hundumaa gammadaa, ililchaa, Waaqa irratti gatiin keessan guddaa ni ta'a jedhee isaaniin barsiiseera. Isin irratti na eegallee raajota koos gidiraa irraan ga'aniiru, ajjeesaniiru, sobaan irratti dubbachiisaniiru, sobaan dhugaa irratti baasaniiru. Warra daandii koo irra deeman, warra sagalee koo dubbatan, addunyaa irratti kiristaanummaa keenya olitti humtu tokkoyyuu hin jiru jedhanii warri dhugaa bahan hundumti isaanii addunyaa irratti gidiraa gurguddaadhaan darbani. Bartoonni gooftaa 12 keessaa bartoonni 11 gidiraa gurguddaadhaan addunyaa kana irraa darbaniiru. Inni 12ffaan qulqulluu Yohannis jara bultiidhuma addunyaa dhuma biyya lafaa kana irratti dhufee innis gidiraadhaan addunyaa kana irraa ni darba. Addunyaan kiristaanummaadhaaf kan mijattu miti. Addunyaan kun biyyi lafaa uummata kiristaanaa warra daandii jireenyaa irra jiraniif kan mijattu miti. Kan mijattu miti. Gaafa ka'an dhugaa sobaa irratti baasu. Guyyaa kan biraa immoo akkasuma boodattaffaa isiniin jedhu. Yommuu kaan immoo isin ayyaana baay'iftanii kunoo misooma biyya kanaa boodattan bisaa jirtu nuun jedhu. Yeroo kaan sobaan maqaa keenya xureessu. Amantaa kiristaana ta'uu keenya, kiristaanummaa keenya akka kan qaama kan biraatti akka lakkoofnu nu lallabuu nu amansiisuu barbaadu. Sobaan kana hundumaa nurratti haasa'u. Kana qofaa miti. Guyyuma fedhan ka'anii nu ajjeesu. Guyyuma fedhan ka'anii mana keenya gubu. Guyyuma fedhan ka'anii qabeenya keenya mancaasu. Kanaafuu kun kitaaba qulqulluutti barreeffamee jira. Kun kan nutti agarsiisu amantaan qabannee jirru kun amantaa Kiristoos irraa arganne daandii dhugaa, daandii Kiristoos karaa fayyina ilma namaa taasisee addunyaa kanaaf kenne ta'uusaa nu hubachiisa. Kan biraa gooftaan keenya deebi'ee akkas jedheera. Wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 9 irratti maal jedhaa? Yommus rakkinatti dabarsanii isin ni kennu, isin ajjeesu, isin ajjeesu. Akkasumas rakkinatti dabarsanii isin kennu, isin ajjeesu. Anaaf jettanii saba hundumaa biratti kan jibbamtan ni taatu. Hubadhaa yaa uummata Waaqayyo. Kiristaana jedhamuu keessaniin saba hundumaa biratti, saba hundumaa duratti kan jibbamtan ni taatu. Kan isin arge hundumtu isin ciiga'a. Kan isin arge hundumtu isin arrabsa. Kan isin arge hundumtu waan isin qabdan saama, waan isin qabdan guba, maatii keessan ajjeesa, abbaa keessan, haadha keessan, ijoollee keessan ajjeesa. Kun immoo sababii kiristaanummaa keenyaati malee sababii waa biraa miti.
kiristaana ta'uutu akka cubbutti lakkaa'ame. Kiristoosiin faana bu'uutu daandii Kiristoos addunyaadhaaf daandii fayyinaa godhee kenne amantaa kiristaanummaatiin jiraachuutu cubbuu ta'e. Bartoonni gooftaa kan isaan irra deeman, qulqulloonni wareegamtoonni hedduun isaanii daandii isaan irra deeman, daandii sana irra deemuutu addunyaa kanaaf akka cubbutti lakkaa'ame. Maal jedhee gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 16:2 irratti maal jedhaa? Manneen sagadaa isaanii keessaa isin baasu caalaadhumatti iyyuu yeroo itti isin ajjeesan ni dhufa. Yeroon itti isin ajjeesan ni dhufa. Yeroon kun ammadha. Inni yoo isin ajjeeses Waaqayyoof waan hojjete isatti fakkaata. Kan nama dhibu isa kanadha. Yommuu isin ajjeesan akka waan Waaqa isaaniitiif hojjetanitti lakkaa'u. Har'a uummata kiristaanaa lakkaa'uun Waaqayyoof buluu, amantaa isaaniitiif buluu taasisanii kan lakkaa'an namoonni hedduun jiru. Kanaaf uummata kiristaanaa ni ajjeesu. Kanaaf ni godaansu. Kanaaf qabeenya isaanii mancaasu. Bakkaa bakkatti kanaaf isaan buqqisu. Kanaaf godaansu. Waaqayyoon tajaajilaa jirutti fakkaata namoonni kun. Namoonni kun fuula Waaqaatti waan gaarii hojjetan itti fakkaata. Hubadhaa. Haa ta'u malee wangeela Maatewos boqonnaa 24:13 irratti yeroo kana keessa maal ta'uu akka qabnu yommuu nutti dubbatu gooftaan keenya akkas jedha, namni amma dhumaatti jabaatu garuu ni fayya. Amma dhumaatti inni jabaatu ni fayya. Gidiraa kana hundumaa waa'ee amantaa isaatiif, dhiphina kana hundumaa waa'ee amantaa isaatiif kan fudhatu hundumtu inni ni fayya. Ni fayya jechuun mootummaa isheen dabarre ni argata. Wareegamtoonni warri sababii amantaa kiristaanummaa isaaniitii irraan kan kee ajjeefaman isaan fuula Waaqayyoo arguu ni danda'u. Isaan mirga Waaqayyoo dhaabbachuudhaaf mo'atanii addunyaa kanarraa deemaniiru. Ajjeesuun mo'achuu miti, ajjeesuun sodaachuudha. Nama sodaatetu nama ajjeesa. Ajjeechaadhaan mo'ichi hin jiru. Iyesuus Kiristoos nuuf du'ee nu mo'ate. Jaalalaan nu mo'ate. Kanaafidha. Fakkeenya kanatti dubbatee haa ta'u iyyuu malee namoonni dhiphina kana namoota irraan ga'aa jiran kun raajota kan ajjeesan, ergamoota isaa kan ajjeesan, bartoota isaa kan ajjeesan, warri kiristaanota ajjeesaa jiran, warri kiristaanota irraan gidiraa gurguddaa geessaa jiran kun dhuma irratti ilmi namaa Iyesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsuudhaaf yommuu gara addunyaa kanaa dhufu maal isaan godhaadha gaaffiin kun? Gaaffii isaan gaafataman. Namoonni har'a nama ajjeesaa jiran, namoonni dhiiga namaa dhangalaasaa jiran, namoonni bakkaa bakkatti nama buqqisaa jiran, namoonni sababii kiristaanummaa keenyaatiif uummata kiristaanaa dhiibbaa gurguddaa, balaa gurguddaa irraan ga'aa jiran, maa inni gatiin isaanii? Dhuma irratti yommuu gooftaan keenya dhufu gatiin isaanii maal ta'a? Akkuma har'a aangooman guyyaa sanas ni aangoomu jechuudha lakki. Inni irree qabu, irree isaatiin bulchuu kan hin dandeenye ni dhufa yeroon sun. Inni humna qaba jedhee har'a dhiiga namaa dhangalaasu kan dhiigni isaatti dhangala'u guyyaan sun ni dhufa. Kanaafidha yommuu deebi'ee dhufu maal isaan godha jennaan warra hamoota sanaa hammeenya isaaniitiin isaan ni balleessaa. Hamminaan isaan ni balleessaa. Warri dhiiga namaa dhangalaasan, warri kiristaanota akka isaan hin jiraanneef gidiraa irraan ga'an jiran kun abidda bara baraatti guyyaa isaanitti gubatan ni dhufa. Ni dhufa. Boqonnaa arganne hin seenaa. Hin gammaddan hin seenaa. Yeroodhaaf gammaduu dandeessu. Yeroodhaaf akka mo'ichaatti lakkaa'uu dandeessu. Yeroodhaaf boqonnaa arganne jechuu dandeessu. Warra kiristaanotaa kana iddoo kanaa buqqifnee aara galfannee jirra jechuu dandeessu. Dhiiga isaanii dhangalaafnee dhiiga amantoota Kiristoos warra kiristaana ta'an warra daandii Kiristoos irra jiran kana dhiiga isaanii dhangalaafnee isaan ajjeefnee maatii irraa ijoollee daa'ima irraa maatii isaanii ajjeefnee alatti hambifnee boqonnaa arganna aara galfanna hin se'inaa. Aara galfattu hin se'inaa. Boqonnaa argattu hin se'inaa. Hin se'inaa. Waaqayyo ni dhufa. Faaruu Daawit faaruu 49 irratti maal jedha? Waaqayyo ifa ta'e ni dhufa. Hin callisu ni dubbata. Fuula isaa duratti ibiddi ni boba'a. Hin dubbata Waaqayyo. Har'a callisee yeroo gaabbii isiniif kennee jira. Kottaa gaabbii galaa. Hojii keessan irraa deebi'aa. Waaqayyo Waaqa araaraati, Waaqa dhiifamaati. Ajjeeftan jedhee isin hin jibbu. Kottaa har'as deebi'aa qalbii jijjiirradhaa. Yoo dide garuu Waaqayyo guyyaa dhufu akkas nuun jedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti. Ani dafee nan dhufaa. Tokkoon keessaniitiif akka hojii keessaniitti isiniif nan laadhaa. Akka hojii keenyaatti
namni waan facaase guyyaa inni itti haammatu ni dhufa. Inni ajjeese jireenya haammachuu hin danda'u. Inni qoraattii dhaabe qoraattiidhuma haammata. Inni firii gaarii facaase, inni firii gaarii lafarra bittinneesse, firii gaarii isaa guyyaa inni itti haammatu ni dhufa. Isiniif garuu ba'aa guddaa ta'a. Isiniif garuu dhiphina guddaa ta'a. Waaqayyo uumaan keenya amantoota kiristaanaa dhiigni isaanii dhangala'aa jiru, dhiiga isaanii dhiiga raajotaa, dhiiga wareegamtootaa isaaniif haa taasisu. Dhaamsi sagalee Waaqayyoo kanaa inni guddaan ummanni kiristaanaa addunyaa kana irratti nuti kana baluu an kana baluu jedhee kan adda adda qoodu of qoodu osoo hin ta'in kiristaanummaan daandii Kiristoosii waan ta'eef ani kan Phaawulos, ani kan Aphiloos, ani kan Keefaa warra jedhaniif qulqulluun Phaawulos Keefaan Phaawulos Aphiloos isiniif fannifameera jedhee itti dubbatee ture. Kanaafuu hundumti keenya iyyuu kan Kiristoosidha. Afaan garaa garaa haa dubbannu, aadaa garaa garaa haa qabaannu, bakka garaa garaatii haa dhufnu, nuti garuu cuuphaa tokkittiidhaan Kiristoosiin uffanneerra, dhiigaaf foon Kiristoosiin maatii tokko taaneerra. Kanaafuu waa'ee wareegamtootaa, waa'ee amantaa kiristaanotaa gidiraan irra ga'u yommuu dhageenyu akka waan nurra ga'e itti lakkaa'uudhaa qabna. Sababiin isaa qaama keenyatu gidiraa fudhachaa jira waan ta'eef. Mana kiristaanaa jechuun matummaa Kiristoosiin qaama tokko kan taate tokkummaa amantoota kiristaanaati waan ta'eef. Kanaafuu waa'ee wareegamtootaa yaaduun, waa'ee wareegamtootaa gadduun nurra jira. Warri ba'aa guddaa namatti feetan yeroo kan warri gidiraa gurguddaa namarraan amantoota irraan geessan akka gaabbii galtan, akka hojii keessan hamminaa kanarraa deebitan kitaabni qulqulluun dhaamsa isiniif dabarsaa. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abboota keenyaa maqaan isaa kan galatoome haa ta'u.